Taquuluu akka hin jenneef, innamaa unzila alkitaab, kitaabni kan buufame, alaa xaa'ifateyn, murna lama, yahudaa fi nasaaraa isaan irratti buufame, min qablinaa, nu dura dabran isaan irratti buufamee quraanni. Wa in kunnaa, nuti taanee jirra, an diraasatihim, ee keenyaa miti, afaan birooti jettanii akka ragaa natti dhiyeeffannee fi quraana barakaa qabu kana isinii buufneeya, akka boru ragaa narra hin kaayyanneef ee waan nutti hin kannin akkami irraa nu gaafattaa, qooda keenya hin ta'in jecha dagannee jirra jettanii akka ragaa irratti hin dhiheeffannee fi ee nuti kitaaba maa nuu kannuu dhabdaa, kitaabni nama birootiif kannite, kan namaaf kannite saniis afaan jara saniin beeynu, tanaafi muxaaluu dhabne, tanaafi dhagarree wallaala keessatti hafne jettanii natti hin dhiheeffannee fi hunoo quraana isinii buufneeya. Ee jaarsaarri irra kaayi, waan himatu haa dhaabu jedhani. Ow taquuluu akka hin jenneefi ammaas, law annaa unzila alayna alkitaab, osoo kitaabni nurra buufame ee akka hin jenneef isinit buufneeti. Kunoo faqad jaa'akum, kunoo isinit dhufee jiraati ee bayyinatun, ragaan, min rabbikum, rabbii keessan irraa. Kunoo isin osoodha nuti unzila alayna alkitaab, kitaabni nurra buufame, carraa sila arkanne, carraa kitaaba nurra buufamuudha sila arkanne, silaa kitaabni nu buufame, lakunnaa, silaa ni taana, ahadaa, irra qaceeloodha taana, minhum, isaan irra, ee yahudaa fi nasaararra irra qaceeloo, warra irra kheyrii irra bololu akka hin jenneefiin hudo isinii qanneeya. Ee numa dhabne malee silaa akkaan goggodhu, ee nutis carraman arkatini malee, carraa kitaabaan arkatini malee, silaa arkanne jara san irra qaceella akka hin jenneef isinii kannineeya. Kunoo faqad jaa'akum, kunoo isinit dhufee jiraaya, harkaa qabdaniya, harkaa qabdan, akka akkas hin jenne, akka booda akkana jettanii ragaa irra hin dhiheeffanne. Faqad jaa'akum, kunoo isinit dhufee jiraaya. Dhufe moo dhufe? Dhufe jechuudha. Akka hin jenneefi isin buufneeya akka hin jenneef. Aw taquulu akka hin jenneef, law annaa, osoo nuti, unzila alayna alkitaab, kitaabni nurra buufame, ee lakunnaa, ni taana, akkam, ahada, irra qaceeloodha taanaaya, irra qaceeloo, minhum, warra kitaaba kanname sanirra, yahudaa fi nasaaraa sanirra irra qaceeloo taanaa. Yaa rabbi, maa nu kannitee, maa nu kannitee nu laalin akkanaan hin jenneefin isini kanneeti. Kunoo ammumaahum maal eeydaniyaa? Faqad jaa'akum, kunoo isinit dhufee jira, bayyinatun, ragaan, min rabbikum, rabbii keessan irraa ta'e isinit dhufee jira, harkaa qabdanii. Akka akkasitti naan jenne, akka akkas naan jenne, harkaa qabdanii, ragaan rabbii keessan irraa ta'e kunoo isin bira jiraaya. Wahudan, qaceelloo kan ta'e ilma namaatiif, warahmatun, ka rahmata ta'e, namni isa qabate addunyaa kanarratti karaa qaceelaa, akhiratti immoo jannata rabbii ka seenu. Hudan, qaceelloo kan ta'e ilma namaatiif kitaabni kun, warahmatu, rahmata kan ta'e kunoo isinii kanninee jirraati. Ee jaarsaarree irra kaayyaa, kunoo isinii kanninee jirraaya. Duuba kana booda maaltu hafe? Maaltu hafe immoo? Rabbi ragaa fixate moo kam? Quraanni cuzran ow nuzuraa jedhaniin. Quraanni inni buufameef cuzran, himannaa sirraa fixuudhaaf dhufe, akka ati boru rabbiin himan, ow nuzuraa, diniinaaf dhufe jechuudha. Cuzran, himannaa akka ati boru ragaa ragaan dhiyeeffanne jechuudha. Kanaaf dhufe quraanni. Ee kunoo ragaa wanni himatan hin jiru jechuudha. Duuba kana booda maaltu hafe? Ee abbaan fira rafe malee akkasiimi abbaan harqota yoo firra qabe gaa maal goota? Duuba kana booda faman azlamu, duuba eenyutu irra zaalim, mimman kazzaba, nama kijibe, biaayaati illaahi, aayata rabbii kijibe, wasadafa anhaa, irraayis garagale ammas. Aayata Rabbii kanarraa garagale. Ee sanajzi allaziin galatoomsuuf jiraanna warreen yasdifuuna garagalan an aayaatina aayata keenyarraa garagalan galatoomsuuf jiraannaa yaa suu al azaab qixaaxa hamaa bimaa kaanuu sababaa yasdifuuna garagaluu ta'aniif jecha ee sababaa aayata keenyarraa garagaluu ta'an jecha qixaaxa hamaa dhandhamsiisuu jiraannaa yaa ee eenyutu irra kaafira sila nama aayata Rabbii kijibsiiserra ka kaafiraa ni jira sila hin jiru jechuudha. Nam tokko isarra kaafiraa hin jiru jechuudha bara. Nama aayata Rabbii kijibsiisee wali Rabbiin buuse jirtu je'ee deebi'ee ifiifillee irraa garagale. Garteemma huduudatti gale kanarra ka kaafiraa ni jira hin jiru jechuudha. Namni isarra kaafiraa hin jiru. Namni isa kaafir hin jiru. Waman faman azlam eenyu irra zaalima eenyu irra kaafira jechuu bar eenyu irra kaafira jechuu si jedhameera. Faman azlamu eenyu irra zaalima mimman kazzaba nama kijibe biaayaati illaahi aayata Rabbii kijibe kijibe aayata Rabbii kijibe ee aayata Rabbii kijibsiise jechuudha. Kazzaba kijibsiise mimman kazzaba nama kijibsiise biaayaati illaahi ayata Rabbii kijibsiiserra wani Rabbiin buuse jirtu jee kanarra ka zaalimaa ni jira ka kanarra kaafiraa ni jira ee jiru jechuudha. Wasadafa anhaa ammaas irraa garagale kijibsiisee irraa garagale kanarra ka zaalimaa ni jira yaa dhiiroo hin jiru jechuudha. Sanajzi laziin galatoomsuuf jiraan akkatti lafa naftuuf warreen yasdifuuna ee nama garagalchan an aayaatina aayata keenya irraa nama garagalchan laal amma ifii garagalanitti namaas garagalchan yasdifuunaan kun garagalchan jechuudha. Ifiifillee garagalee namallee garagalchu yasdifuuna nama garagalchan aayaatina aayata keenya irraa nama garagalchan galatoomsuuf jiraanna suu'a al'azaabii qixaaxa hamaa bimaa kaanuu yasdifuuna sababaa aayata keenya irraa garagaloo ta'anii jecha ee sababaa garagaloo ta'anii jecha haya galatoomsuuf jiraannaa jechuudha qixaaxa hamaa galatoomsuuf jiraannaa hal yanzuruuna amanuu dhabanii wanni isaan eegan ni jirti ee amantii fudhachuu dhabanii ee diina islaamaa seenuu dhabanii wanni biroo ta'e eegaa jiran ni jirti hiya illaa an ta'atiyahumul malaa'ikatu malaa'ikaan isaanii dhufu malee wanni eegan ni jirti hiya malaa'ikaan dhuftee ruuhii irraa fuudhuun ee malaa'ikaan dhuftee ruuhii irraa fuudhuun wanni biroo ta'e eegan ni jirti yaa yoo malaa'ikaan isaanii dhuftee ruuhii irraa fuudhuu eeguu yoo taate malee malaa'ikaan ka dhufnaan carraa toobaan qabdu jechuudha. Carraa hin agarre toobachuudhaan qabdu. Duuba namni bakka carraa itti dhabu san akkamitti achi eegaa yaa? Namni akkami achi eegame? Akkami dhiibee namni qarree tanarra geessame laata? Hal yanzuruuna amana amanuu dhabanii wanni isaan eegan ni jirti. Illaa an ta'atiyahumul malaa'ikatu yoo malaa'ikaan isaanii dhufuu taate malee. Yoo inni isaan eegan malaayikaan isaanii dhufuu yoo taate malee malaayikaan isaan ajjeeftu. Yoo ka malaayikaa eegan ta'e carraa toobaallee hin qabanii jechuudha. Carraa toobachuullee hin qabu. Hal yanzuruuna amanuu dhabanii wanni isaan eegan ni jirti. Amantii islaamaa fudhachuu dhabanii wanni isaan eegaa jiran ni jirti yaa. Illaa an ta'atiyahumul malaa'ikatu malaayikaan isaanii dhufuu eeguu yoo taate malee. Malaayikaan nama ajjeesu san isaanii dhufuu eeguu yoo taate malee. Yoo ka malaayikaa san eegan ta'e carraa toobaan qaban jechuudha. Akkasuma akkasimi. Ow yoo ow yaatiya rabbuka ajajni Rabbii keetii dhufuu malee wanni isaan eegan ni jirti yaa. Ajajni Rabbii keetii dhufuu. Isaan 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 gatuu Rabbiin balaa fi musiibaa adda addaatiin isaan gatuu. Raaree qabsoo geesse isaan gatuu. Ajaja Rabbii. Kana malee wanni eegaa jiran ni jirti yaa. Osoo hin toobbeenne gatamuunis hamtuma hamtuma kunis oo yaa'ati dhufuu dhufuu rabbuka ajajni Rabbii keetii dhufuu malee wanni eegaa jiran ni jirti yaa. Gatamuu isaan addunyaa sanarra gatamuu fa'a. Balaan itti buutee gatamu. Kana eegu jiranii yaa. Kana malee wanni isaan eegan ni jirti. Oo yaatii ammallee isaan dhufu ba'adu aayaati rabbika, gariin agarree mallattoo rabbii keetii isaanii dhufuu malee wanni eegaa jiran ni jirti. Garii mallattoo rabbii keetii, garii mallattoo rabbii keetii maali? Aduun dhihaan bahu, aduun lixaan bahu, mallattoon san san malee wanni eegaa ni jiran ni jirti. Oo yaatiya dhufuu ba'adu gariin aayaati rabbika, gariin aayata rabbii keetii dhufuu malee wanni isaan eegan ni jirti. Amanuu dhabanii gariin aayata rabbii keetii dhufu maal san? Gariin aayata rabbii maal? Aduun dhihaan bahu, aduun bakka lixxuun san lixxeetuma achumaan hoggus as garagalu aduun. Laa taquumu saacatu je, qiyaamaan hin dhaabbattu je, hattaa tatlucu shamsu min magribiha, hanga aduun baatutti bakka dhiituun sani. فإذا رآها الناس, namni hogguu arke ni tawbataa jee nabiin, tawbaa irraan qeebalamtu jee. Namni hogguma aduu achiin seente namuu tawbataa yaa tawbaan seesan hin jirtu jaaniin jee, hin qeebalamtu, hin qeebalamtu gosan. Akka itti hin qeebalamne, yooma ya'atii guyyaa dhufu ba'adu gariin aayaati rabbika, gariin mallattoo rabbii keetii guyyaa dhufu sun, guyyaa aduun dhihaan baatu sun, laa yanfa'u hin fayyadu nafsan lubbuu takka iimaanuhaa, iimaanni siidhaa ka hoggus amantu isiin fayyadu yaa ka hoggus tawbatu san tawbadhee ka jettee hoggus amantu isiin fayyadu yaa. Maal jennaan? Yeroon dhumte, yeroon dhumte. Yooma yaatii guyyaadha dhufu ba'adu gariin aayaati rabbika, aayanni rabbii keetii gariin isaa guyyaa dhufu, guyyaa aduun lixaan baatu, laa yanfa'u hin fayyadu nafsan lubbuu takka iimaanuhaa, iimaanni siidhaa ka hoggus amantu, ka hoggus tawbattu san, hogguu aduu achi dhagarte tawbatu san isiin fayyadu yaa. Lam takun hin ta'in lubbuun tun aamanat ka amante hin ta'in min qablu, guyyaa san dura ka amante hin ta'in, yeruma san amante isiin fayyadu yaa. Oo kasabati oo amantee ka carraayxe hin ta'in fi iimaanihaa iimaana.